السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرتو خبزمتو داودتو تخينيا كم جرت النجيا فيك أبدني جر الحمد لله نجيني ربي اسم برها غوتو نجيا فرح مني اسم برها غوتو جتشا الراس دي بنا دفنا جرا فيديو هاري أنا كيسي نتتلو أبدي قدا قم نجا هنقدو ما فيديو نولين ترى Akkuma argitan gaa fatara godhachuuf deemna. Fatarri keenya irraas akkuma duraan beekamu biddeena daqiiqaatiin godhuu deema. Biddeena daqiiqaa kana maaliif akkana gootaa naan jechuun keessan hin oolamu. Fatara irratti yeroo baay'ee niin godha. Faamiliin kiyyaa biddeena kana hedduu waan fadhaniif biddeena daqiiqaa fatara irratti hedduu takka jaalatanii saniifin akkana itti deddeebi'ee godha. Anilleen baay'ee jaallachuu baadhu. Yeroo hedduu yoo argitan gizeen biddeena kana godhu fatara biraatiin cina godhe yoo wanni niin godhadhu jiraate mana keessa akkasii isaan immoo hedduu takka jaalatiin sababa sanittiin kana godha. Akkasiin isiniin jaagaa kun akkuma argitan ija kana babbaafatee akkana babbareeda har'ammoo itti garagalcheetiin akkasitti gizee gubbaan kun akka diddiimatee akkasittiin irraa fuudha jechuudha. Biddeen akkasittiin godhuu deema. Noormaalii akkanumatti irraan fuudhuun deemu isuma adii kanaati. Saniin isiniin jaagaa kun akkuma argitan akkanattiin fuudhee itti garagalcha. Hedduu takka bareeda. Nis ni mi'aawa. Akkasiin isiniin jaagaa akkaataatti godhan biddeena daqiiqaa noormaalii osoo itti garagalchine isin garsiiseetiin ture tana dura sanumatti garagalchitanii gizee gootan akkana fakkaata. Maashaallah hedduu takka mi'aawaa. Shaayiidhaan nyaachuu dandeessanii waan feetan itti godhatanii nyaachuu dandeessanii. Fatara nyaannee gaamma irra guyyaan jimmata waan ta'eef hara laaqanaa dabarree ifaanis ni kutee sababa saniitiif alabbaane kunoo kasalarra godhu jira. Ruuzni naa bilchaachuu jira. Akkasiin isiniin jaagaa eeganaa kunoo arra nyaata maqaa isaallee waan beeku waanuma addaa takkaan godhuu deema. Irdii barbaree fi hawaaja nafeessisa isaan kana fi ammas dinnichaa fi kaaroot bishaan irra itti naqeetiin bilcheessee ture. Hedduullee bilcheessuu baadhu garuu xiqqisho bilchaatee jira. Isaas akkanattiin bilcheessee kaayyadhee jira. Amma shunkurtaa fi wanni hamzaraallee akkana ciradheetiin jira. Timaatimillee akkanattiin ciradhee jira. Eegas boodagaa kunuunis fasoliyaadha. Fasoliyaa akkana adda baafadheetiin jira. Kunoo ammas gaa dinnichi ruuzni eeganu bilchaate boodagaa akkasittillee bishaan hin fixanne. Eegas boodagaa kunoo akkuma argitan shunkurtaa fi ammas hamzaraa fi zayita walitti kasi bilcheesseetiin barbaree wanni barbaree fi irdii fi hawaaja reefu san itti naqadha. Eegaan akkas walitti bilcheessee walitti dhabbase booda timaatim itti naqadhe. Eegas boodagaa kun akkuma argitan osoon timaatim itti naqiniin irraanfadhee dinnichaa fi kaaroot san itti naquuqee eega habbaan lama keessana dura bu'ee boodaan timaatim itti naqee akkasii waliin bilcheesse booda dinnichaa fi kaaroot kiyya itti naqadhe. Kun akkuma argitan dinnichaa fi kaaroot itti naqadheetiin eegas booda soogiddatti godhee maajii xiqqishootti godhee irraa buufadha. Kun kana fakkaata akka kaameraarra mul'atu kanaa miti. Biicaa sin ja'amu diimaa sin ja'amu hedduu takka ijaafillee nama bareedaan isin hin ja'a. Eegas boodagaa labaniyaa keenyaan godha. Labaniyaa nyaata booda xiqqishoo deezertii waan mimmi'aa kana nyaachuun das nama ja'a. Isaan godhuu deema innilleen xiqqishoon irraa qallate qallaadha ture. Humaan joogaanii mi'aa humaan joo bareedaadha. Akkasiin isiniin jaagaa eegas booda wanniin godhuu deemu ruuza quba bilcheessinee jirra akkuma reefu jenne sani dilas bishaan hin ficcisiisne waan akka suugoollee goonee turre akkuma argitan. Fooyyoo qabaachuu baatellee xiqqisho ofirraa bareechuun gaariidha jeeti. Kunoo labaniyaa kiyyagaa akkuma argitan bunni fi wanni taa wal keessa kalaraan itti godhe. Eegas boodagaa jalatti suugoo godheetiin ture ruuza gubbarra naqee akkasumatti ammas suugoo jidduu godhee ruuza gubbarra naqaa akkasittiin daraja darajaan jidduun naqaa akkasitti distii tiyyan naqachuu jira. Kunoo akkuma argitan kana kaarootii fi dinnichaa qofa ruuz baatikiltii jarri ja'anillee osoo hin tahin
ta'ullee danda'a sanumaa'uu fuutanii yookaan immoo ruuza bilcheessitan sanitti maxxansumarratti ruuza sanitti naqattanii suuguma tanarra ruuza naqattanii akkasitti illee godhuu ni dandeessani yookaan immoo godheen isin garsiisa. Kunoo akkuma argitan ruuzni keenya akkuma reefu jee bishaan hin fixanne isuma saniin fuudhee akkanatti itti naqu jiraga maaliif jennaan ibidda irratti waan hin deebisuuf deemu jecha ibidda xiqqaarratti xiqqishoo taa'uu qaba ibidda irra saniifuu akkanatti ruuza gubbarra nannoodhe eegas booda kamzara akkanatti irra kaayyadheen isin hin jaaga ibidda irra xiqqishoo tursiiseetiin ture hedduu takka mi'aawa hedduu takka dasjaa normaalii suugoo fi ruuza qoba gootanii wanni ta'e jechuudha gizee takka kana gizee godhattan fa'uu qabaachuu baatullee hedduu takka namatti tolaan isin hin jaaga akkasii laaqana nyaachuu deemnaa har'a guyyaan jimmata turelleedha ammas gida hin dhayine niyaa fi abbaan isii dhaqanii turanii akkasii hunoo nuti immoo eega isaan galan booda laaqana hunoo naqannee nyaachuu deemnaan isin hin jaaga kabajamtootaaf daawwattoota keenya warroonni chaanaala kanaaf haarawaa taatan chaanaala kana sabskiraayib godhuun maatii chaanaala kanaa taha warroonni immoo sabskiraayib gootanii jirtan laayikii fi sheer komentii gaggaarii jiran nu barreessuu hin dagatina akka isinitti tolugaa abdii guddaa qabna viidiyoon nuti hojjechaa jirru. Viidiyoon olmayaa hedduu takka ulfaata waraabuufilleedha akka isinitti tolugaa abdii guddaa qabna isin hin jenna kunoo akkuma argitan nyaata keenya naqachuu jirra kafooniitii hojii godhamu immoo guyyaa tokko inshaallah godheetiin isin garsiisa waan takka gizee gootan dirqama akka namni godhetti osoo hin tahin akka sammuu keessan keessa dhufee waan fi ammas waan isin mana keessaa qabdanirra dhaabbattanii godhuu qabdanii jechuuf fedheeti akkasii kunoo akkana naqannee gaa laaqana keenya nyaannee eegas booda gaa labaniyaa goone sanillee gubbarra nyaannee xiqqishoo hafuura baafannee buna danfisannee dhugnaan isiniin jaa nu waliin turaa hanga dhuma viidiyoo keenyaa isiniin jaa gaa kabajamtootaaf daawwattoota keenya kunoo akkuma argitan gaa baay'ee ture ruuznilleen akkanatti irraa naqannee nyaannee eegas booda gaa labaniyaa nyaannee booda gaa kun akkuma argitan buna danfisachuu jirra eega buna keenya dhuyne booda gaa akkuma argitan karaa hojii seennaan isinin jaa hojii yeroo hedduu firii kaniin qabu sa'aa itti taa'ee waa dubbisu sa'aa boodaati hanga galgalallee xiqqishoniin tuttura yeroo hedduu sooma boodaatiin dubbisa ammallee galgalallee gizee niyaan xiqqoon irraa rafte booda xiqqoo dubbiseetiin waan hin hojjedhu baay'een qaba saniifuu yeroo hedduu ganama dhalaan jechuun dubartoonni hojjetan hojii mana keessaa jechuun ganama namatti baay'ata nama hundaa'u akkasiin isinin jaagaa kabajamtootaaf daawwattoota keeyyaa viidiyooleen oolmayaa kaniin angallakkisu kun akka isin mootiveet isin godhu akka isin kakaasu warroota hojjettuu yookaan immoo nama isin gargaaru kan qabne mana keessa akkasumallee mana fi keessa ka'ii hojjechaa jirtan viidiyooleen ani hojjedhu kuni viidiyoon ani isinii gallakkisu kun akka isinitti tolu akka isin kakaasu abdii guddaan qaba keessaafuu warroota alaas hojjechaa mana fi keessaas hojjechaa jiraachaa jirtan hedduu takka isin kakaasa je'eetiin yaada saniifin isinii waraaba viidiyoo kiyya ka olmayaa yeroo hedduu akkasiin isinin jaagaa warroonni chaanaala kanaaf haarawaa taatan chaanaala kana sabskiraayib godhaa akkasumallee notifiikeeshin beelii cinaarra jiru san oolirra godhadhaa yeroon ani viidiyoo gallakkisee battalumatti akka isin bira gahuuf sabskiraayib jecha jedhu san cinaa notifiikeeshin beelii jira waan akka beelii takka san gizee xuyxan ol kajoorrirra kaayyadhaan isinin jaa akkasii kabajamtootaaf daawwattoota keenya gaa viidiyoon keenya ka'arraa kana fakkaata hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti garuu ammoo san duratti warroonni biyya teenya keessa jirtan keessaaf Itoophiyaa keessa jirtan viidiyoo keenya gizee daawwattan VPN bantanii silaa daawwattanii gaariidha kanuma fadheehuu VPN dhaan silaa laalame hedduu takka namatti tola yoo dandahame jechuu barbaadeeti saniifuu viidiyoon keenya ka'arraa kana fakkaata hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinee dhufnutti wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh